Bismillahirrahmanirrahim jenneeti qaraana. Qul jiyati yaa ergamaa kiyya a'uudhu niin tikfama. Birabbinnaas jechuun rabbii nama uume sanii niin tikfama. Gooftaa namaa san ka namaaf gooftaa ta'e jechuu baqa. Rabbiin eega namaa gooftaa ta'e wantoota biraatiif gooftaa ta'uun beekamaadha. Laqad khalaqnal insaana fi ahsani taqwiim jee mala. Ilma namaa kana uumaa bakka ajaa'ibaa keessatti uumaa bareedduu keessatti uumne jee. Bakka inni gooftaa namaa eega ta'e wantoota biraatiif gooftaa ta'uun beekamamma. Addunyaan tun ilma namaatiif laaffifamte rabbiin laaffisee fi wanni hundinuu ilma namaa jalatti control taatee jirtiidha. Saniif nama qofa bakka tana dubbate. Malikinnaas jechuun mootii namaa inni katee jechuudha. Nama irratti mootiidha. Eega kana irratti mootii ta'e waan biraa irratti mootii ta'uun min baabi oowla. Maalik jee warri qara'uus jiran moo qiraatiin akkasii. Maalikinnaas jechuun qabaataa namaa jechuu baqa. Namni kun eeywa isaatiitu uume uumaa isaati. Kanamaa'uu uume magaa wantoota biraa qabaachuun min baabi oowla. Ilaahinnaas jechuun gabbaramaa namaa isa namni gabbaruu qabu jechuu baqa. Saniin tikfama ji'i min sharril waswaasa jechuun hamtuu isa hasaasuu jechuu. Waswaasa jechuun amma waan qalbii keessa nama cinqusanii. Waswaasiin kun sheeyxaanuma san baanaa hoyinuma. Alkannaas jechuun dhokataa inni katee je. Ijateetiin arguu hin dandeessu. Yoo nama tahee garteellee maasii isi karaa ati hin beekneen si dhokata jechuudha. Dubbii ilaal bakka bareedduu si mul'isee hamtuu sirraa qaqqabee sitti hasaasa jechuudha. Min sharril waswaasi hamtuu isa namatti hasaasuudha. Alkannaas jechuun ka deemee deebi'u. Kannaasiin kun achi gaditti maal jennee turre meemma. Kunnas jennaan achitti maal jenne duubatti haftee dhokachuu jennee basalila. Kannaasiin kunii fi kunnasii walitti deebiti bakki isaan irraa maddan takka. Alkannaasiin dhokataa jechuudha. Yookiin yoo alkannaas jechuun ka deemee deebi'u jechuudha. Akka tiitichaatti ilaalamma kutuu fi abdii muratu. Sheexaanni yoo nama tokko jallisuu barbaade ammaas mokoree hoggaa dadhabe kutee ammaas dafee tuusi deebi'a akkuma tiitisaati jechuudha. Tiitisinis achi firraa ariitummaa suma deebi'a. Nama biraan fagaatu jechuudha amma sheexaanni gaa. Alladhii yuwaswisu jechuun inni sunuu kaasaasu fi suduuri naasi qoma namaa keessa kaasaasu. Effektiin isaa qomatti si dhayxe jechuudha. Maali qoma sana maaliif dubbate yeroo bakka sana kontaakni guddaan ila bu'uurri bakka sana jechuudha. Qoma sana keessa wanni jiraa jirti asii bakka as keessa onneen jirti jechuudha. Onnee si dhaqnaan wanni sun bakka baay'ee rakkina sirra fiduu dandeessi jechuufi. Alladhii yuwaswisu fi suduuri naasi qoma namaa keessa eenyumee jarri suni minal jinnati jechuun jinnii fi wannaasi namarraa kan ta'e jee inni sun amma. Wanni namatti haasa'u jinnii fi nama. Amma duuba reefu alkannaas jenne dhokate jenne ilmi namaa yoo jenne ree akkamitti dhokatuu danda'e dhiiroo gaariitti mul'isee hamtuu bakka asitti yaada jechuun inni saniifuu bakka tanaan si dhokatee jira akka nama keetiiti fakkaata hamtuu si yaada sidummaa adda addaa waan adda addaa fidee sitti guura jechuudha. Jinniin ammoo namattuu mul'atu beekamtuudha lachuuti jechuudha. Bakka tanarratti immoo mee hikmaan rabbiin dhiiroo annaasii kana damiira irra deebisuu dhiisee ila qul a'uudhu birabbinnaasi malikihii je'ee kani damiira irratti hin deebisin malikinnaasi jee ammaas annaasuma kana maaliif akkanatti irra deddeebi'ee xiyyeeffannaa bakka sana jirtuu jira. Developmental change jijjiirama ilmi namaa kun guddinuma ilma namaatiin wajji deemtii jedhanisummaan tunu meekam qul ji'a a'uudhuniin tiikfama birabbinnaas jechuun rabbii nama uume tajaajila rabbii jechuun kun maakuuzu mina tarbiyati yan tajaajila yeroon ilmi namaa tajaajilatti hajamu yeroo garaa haadhaa keessa jiru jechuudha. Ahaa amma inni kun ulfa garaa jiru san rabbiin kondiishina bakka sanii wal qixxeessee fi tarbiyaa adda addaatiin ilaalama. Kunuunsee tarbiyaa jechuun maali kunuunsa tajaajila rabbiin isaa godhu sani yeroo san tajaajila abbaan godhatuuni miti kan inni bakka san jiraatu ilaalama ilmi namaa suni. Saniifuu kana kun immoo eenyu isaa garaa jiru jechuudha. Malikinnaasiin ammoo eega garaa.